Hello, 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 obboleewwan keenya. Hello, hello, obboleewwan keenya. Ati dubbadhu gaa siisi waraaba abshir. Hello, hello, obboleewwan keenya. Sodaatii dhugaa waaqa haadha keessa. Annaa bakka annaa ola beekte yoo na argite ta'e. Si si beekuu dandeessi. Yoo na beekte yoo na argite Haa. ta'e. Qoy ka seeraan nagaa gaafa dhugaa namoota baay'een gaa maamiloota. Bareechiti yaa nagaa gaafa. Aanaa bichaa miti nama baay'ee akkuma kalee jammartetti nagaa gaafadhatti. Hello, hello, hordoftoota keenya. Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii Fayyaa keessanii. maatii nuu ta'a warri maatii nuu hin taane. Warri maatii nuu hin taane maatii nuu ta'a. Nu jajjabeessaa komentii nuu barreessaa. Nu jajjabeessaa komentii nuu barreessaa. Amma wakii deemaa jirra. Amma wakii deemaa jirra. Asumaan adaadaa kee dubbisuufi miti. Eenyuun ishee? Aanaa. Aanaa eenyu jedhamti? Aanaa Baqqalaa. Aanaa Baqqalaa. Atoo eenyu eenyu jedhamti? Boontuu Milkeessaa jedhama. Kanaafuu Saudi Arabiyaa jirti yoo si dubbiftee himoodhaan lakkoofsa himoo asirra nan kaafi maammaa kee wajjin isin dubbisuu dandeessi jechuudha. Ammoo isa deemaa jirra ree. Wakii deemaa Waaqi. Kunoo obboleewwan keenya nageenya Waaqayyo isin haa baay'atu. Iyyaanne yeroo ijoolleen kuwaasii taphatan biyyaa laalaa kan akkatti isaan kuwaasii taphatanii as laalaa isiniin jedha. Laalaa zimmennee galgala wakii deemaa jirra akkana baane. Agartanii kuwaasii taphatu jechuudha. Kuwaasii deemaa jira hordoftoota keenya. Hordoftoota keenya kuwaasii taphatu nun immoo xinnoo ishii wakii deemna inni kaanee daa'ima keenya babbaattannee. Isinis kottaa daa'ima keessa babbaattadhaati. Daa'ima keenya babbaattannee mee isin daawwachiisuu dhufne waan biyya keenya keessa jiru. Isin daawwachiisuu. Haasaa deeme bakka asuma waraabaati. Ati fuulduratti haasaa deeme duubaan hin waraaba. Hin argu. Hin barreessuuf iyyuu komentii eenyu akka taate. Abbaan jaallate illee barreessaa sin jaalladha. Sabskraayibii godhaa. Siraati. Sabskraayibii nu godhaa. Kottaa wakii deemaan wajjinii. Itoophiyaa kee waan baay'eetu jira. Waan babbareedu guute Itoophiyaa keessa. Itoophiyaa keessa wanta baay'ee jira. Waan babbareedu guute Itoophiyaa keessa. Sin jaalladha hawaasa. I love you gobas. Ambassa. Caaltu dubbiftaa? Hin dubbattaa akka boontu jette? Tarii si beektee si dubbisuu dandeesse baay'inaan yuutuubii kooyi. Warreen na hordofanis hin jiru warreen sirriitti immoo na hordofanis Saudi Arabiyaadha. Achi kee jiraachuu dandeessi tarii. Maal ati maal sodaatta hoo dubbiftee maal rakkoo qaba? Ni sodaannaan ni si bakka. Wakii deemaa jirra kun obboleewwan keenya gara galgalaa. Boolee gara galgalaa lafa gaggaragalaatti armo. Bulbulaa lafa galgalaa. Bulbulaa lafa galgalaa lafa gaggaragala maal fakkaata biyyi keenya laala inni fugun immoo ibsaadha. Nu hordofaa maalumaaf wakii deemaa irra. Namni keenya silaa nama sodaachisanii nama laalanii. Amma wakii deemaa jirra. Ani immoo waan hin jiru keessa utuu iddoo kanatti waa affeelanii waa ati silaayyuu ilaaluus hin jibbi sitti tolu waan ta'eef ati na duuba deemi. Akkanatti ilaalaa deemete. Caaltuu akkanatti qabina waraabi bakka fuuldura kee deemu. Iddoo biraan tuttu. Iddoo biraa tuttanii. Dhugaadhi. Mucaa makee faana moo? Mucaa rakkoon qabu uffatee jira. Lakke yoo kana tutte hin cufamu yoo kana tutte hin dhaabbatu. Achi na waraabee achi waraabee. Eeshi koo eegalu baana dur laala akka hin qabeer. Akka hin qabeer orgaarta. Homaan tokko amma qabeen deemaan. Akkanatti qabda. Daa'ima ishee deemta. Oo dhashi. Maasaa Boole deemtaa boole sii midhee achiin tuqeega. Achiin miti harkicha sirreeffadha. Waantu lakkii. Boole laala. Kenna. Kun akka qabeer argite. Akkuma boontuun deebisu kanatti na waraabda jechuudha. Harka kana. Okaa dukkanaa jalaa Eesh eesh. Harka lamaanii miti kaa. Jala namni keenya muudii dabarratti qabatanii achi siqiiti. Nan mul'ata miti. Akka mucaa baachuu kun narraa bareeda caalaa. Hin bareeda baay'ee. Eesh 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 eesh. Maal harki koo mul'ata? Eesh eesh. Qabsiin jedhee ammaani. Amma akkatti yoo qabu maal qabdu? Namatu karaa keenya malee deemarraa. Kinoo akkatti laa karaa keenya beenen akkatti yoo qabu maal mishigiraalle. Inni agaamaa garuu jechi keenya kun Eega. hin soobda. Waaqayyo waraabaa jira miti viidiyoo. Mishig Viidiyoo deemaa jira kanallee suuta daawwachiise silkii koo darbatti. Dhaaba'ee irraa bitii. Haala abaaboo keenya bareedduu baay'ee namatti tolu. Haala kanatti raasuun gubbaa waaqaa. Marga keenya bareedaa kana laalaame warri suudana arabiyaa jirtanii nu daawwadhaa. Qaallittii keenya ishii mucaa baattee deemtu kana. Qaallittii jechuun qaallittii kan afaanitti beekan isaan. Qaallittii madaamii isaanitti beekan. Madaamii isaanitti qaallittii jedhu. Dugda kee laalaa jirtaan bee. Waa rakkoon qabu ati raasa harka sana qabu. Ati raasaa malee rakkoo qabu. Atoon haasoftuure. Ani yeroo baay'ee na argaa ol fuudhu gosaan haaraadha waan ta'e haaraa miti. Ati haasa'e. Ishi ishi. O kanaa biraa sinnaa yaasinu. Biyya isaa gabbaanii galgalaan kanaan nu jedhu. Maarra wakii deemna kaa. Warsaa kun jedhan beeku. Mucaan fuutee narra. Ah, sidi kaa mucaa fuute. Kalsaa maali jedhareen? Maali maali? Na waraabee yoo kana laata. Kanaan kan beekan jira. Sikii naa kennitaa birrii baadhee dhufu. Birrii duubee duubee naa kennitaa. Warra suma deessa. Duubee naa kennitaa. Caaltu warri dhuftaa yoo wanciibsiin kaa gaafa nyaatu ciibsite ee kana ee kana malee. Ciibsiin caaltu warri dhuftaa birrii finnee filu. Rakkoon qabu namna. Eesh duubee. Caaltu barbaadaa ciibsiin kaamerichi. Ee kana. Harka garanaa ciibsiin. Ishi. Ciibsiin sagaranaati. Ciibsaan jiru kinoo maal? Kanallee waraaba akka seenaa kaayinuu kennaa jirtu. Kinoo kennaa waraabaan jira. Meeshaan kudhanii ho'aadha moo qorraadha garuu? Wayin immoo dhiisi bakka olle jira. Adiiftu asheetiin arge nama harkatti. Asheetiin arge fuula haadha koo. Eessa jira isheen jira? Nyaachaa deemaa jiru. Kinoo gama san jira. Birri baannee dhufne kan yaaduma beekan laalu dhufne. Asuma keessa. Anillee sana baay'een barbaade sadaniif hin barbaade suraadhaan ergana kaayee caalu. Ergana kaayee kootu leera. Harruma miti? Haruma koomte. Yaaduu sin jette malee ishee harrumaa koofti. Waaqa xiqqoo nutti qaceeti. Sana bada harka duwwaa manaa bahu. Harka duwwaa manaa bahu. Caaltu sirriitti na waraabii nama baay'ee na hordofan maamiltoota baay'een qaba. Hin maraatte nu jedha. Lama nu kennu. Taa'e bonto hojiitti hojjechaa hojii lafi hin beeku malee sin jettee miti. Kudhan miti. Rakkoon qabu. Suuraa kottaa nyaadhaame mana madaamillee hin jiru laata. Bidda waraaba. Kichif kichif. Qoy bitaan jira be boone. Kan diddamaati. Tun weebbiste. Gara naa keekka dubara asumaan dhufa ishee. Kanaaf naa keekka dhugaa rabbi boori. Asumaan galgala nan dhufa. Isii fideen dhufa. Caaltu intalli harka gandattee olte dhugaa waaqa. Boontu daragaa gahi kaa. Baadhatti nyaachaa deemna. Maqaa birrii damaate jechuudha. Caaltu akeekka dumbura daraa finnee fidun. Asiin baana dire? Kottaa. Maal naa nu akeekkatti? Waraabaan jira maal horii sira ati naannoo waraabin jette. Kottaa ijoollee nyaadhaa. Isinii miti ulfaadhaa asinittuu hin kenninu. Nama amma karaa kanneen harka duwwaa na hambisanii fi caaltu. Ani isaaniin hin jenne maamiltoota kootiin hin jedhe. Eegaa. Maa sirraa gargasheen jedhu ognu. Nama keenya nama meeqatu jira? Maarree hojii jiraata yoo si baran gaariidha hojii Obboleetti waan si haa kennu gaa. Obboleetti. Inna keenya ishee. Akka nagaa akka illee nyaata wakiidha laala baatanii. Karaa kana malee karaan nu baasu hin jiru karaan bira. Kana ol hin jiru. Silaa wakii goonuu dha yaada. Irra gad deebinee sana irra gallu. Karaa kun warra du'aa kana sirani sana nu baasa. Been haa ta'u. Hin dhaaban dhaabannee qilleensa nu rukutuur. Adaraa gaboriyyoon asumatti nu eegi haadho. Asuma keessa. Natti qicobboleetti koo mi'aa wanni sun. Natti qici mi'aa. Bittee hambee. Boontu nu olaa biti. Nuni. Boontu hororaa nororii bulleessi nyaadhu. Bittee afaan kan hin dhabdu. Maqaa kennitaafi mucaan koon rafee nu balleessa harka duwwaa namni wakii deema. Maal bittanii gargar? Kottaa obboleewwan kiyya kun maqaa dubbee maqaa shumburaa nyaadha. Dubbee kun illee mana madaamiin jira si mulluu gootu miti achitti hin jira. Wakiidhuma deemneeti kaa kun hundumtuu kan bu'aan bu'e ilaala. Jetteera? Kottaa nyaadhaa aqaa namaan hin jettaniire? Sagalee mukeessa bichaan dhageessistani. Addis Ababaadhaan bee nuuroo waddalee. Nuuroo naa wadda dhugaadhaan ilaa warra furdattanii ilaa akkanatti fiigaatti ispoortii hojjedhaa laala. Ilaa argitanii ruuzii akka malee akka madaa nyaattanii. Ruuzii kan nasaayi. Ruuzii kan nasaa. Hundillee seeraan hin argatu ruuzii kana caaltu. Hin ulfaatamani nama. Dhugaa Waaqayyo. Tokko tokko ijoolleen keenya immoo wanta wal bira deeman. Hin ulfaata dhugaa hin jiru waan akka kana iddoo hundaan argatanii jechuun yoo bisaan jiraate qursiin hin jiru yoo qursiin jiraate immoo bisaan jira irra baatas hin jiru. Baay'ee ulfaata dhugaa Maal biyya. abboo inni dhabammoo isaan dhoo. Isaan of isaanii deemanii nyaatan kaa birrii qaboo barbaadan immoo biyya minamii kana fichisiifatanii manatti nyaatan. Dhugaa Waaqayyo. Kiskilsin immoo ilaalan. Ijoolleen keenya bee waanumatti tolee baacanii quufanii jiraatan namatti fakkaata miti. Dhugaa Waaqaa siqiqii meeqatti biyya ormaa jiraatu siqiqii meeqatti. Obboleewwan keenya akaayiniin inni nurkatti dhumte. Lakkisaaf hin jedhe jaraaran jechaa jira. Akaayiniin inni nurkatti dhumte maabiraatiin inni nurkatti badee kunoo ifaa kana sillaachi filannee baare baduun diddu keenya hojii walumatti silkii irra kaa'inni bee wayi. Ana maal na nyaachiftan? Jettu. Boontutti kennime jee babaasaa jirti boontu na kaachi. Bakka kana booda sirriitti hin deebi'u. Kunoo laalaa ispaaltiin kun ispaaltiin biyya ormaa sitti fakkaattu dhugaa Waaqayyo. Addis Ababa boolee boolee bulbulaa jettaan. Jettaan miti jaatu. Boolee bulbulaa jettaani. Booliin asitti dhibadha miti baay'ee. Aerooppilaaniin koo dhiyaatee jiran naa ka'u. Taaskii birrii jamaa jiru. Taaskii birrii dama miti. Qaallitti irraa duraan 10 ture kara kara caffeeti. Baabura kan. Lak taaskum. Deemtattaan kaa wakii kee galgalan akaayii kee nyaachaa. Asheetii nyaataa deemamti nan. Maaltu? Asheetii waadamaam. Galgala soorsaadhaan galgala moo hin gaddaa. Inni waan akaayii kana bitee dhufnaani asheetii maanu bitin jennaan tokkitti ishee birra 40 naan jedhe. Waadamaadha. Dhugaadha. Lakki waadamuma naan jedhe inni birra 40dha. Boqqolloo muka tokkitti ani ennaa birri 8 hojjedheera. Haadhe afurta. Biyyi keenya ilaalaa dhugaa Waaqayyo sa'aatiin amma biyyaas sa'aatii tokko ta'u. Deebitee deebite. Wayyoo deebite deebiteetti. Addaanii. Addaan ergite. Karaa olii kanaan hin jirti turte amma be. Laalaa akka biyyi keenya dhugaa Waaqaa gara galgala amma sa'aatii tokko ta'uuf akkatti fi akkatti inni bareedu. Yaa waan biraa miti kanuma isin daawwachiisuu fi biyyi keenya ammoo mucaa fuudhee wakii manaan na'uun gadi dhufe. Isinin jaaladha Waaqayyo isin faana haa ta'u. Obboleewwan keenya iji nagaa wal nuun argitu viidiyoon biraa walitti deebinutti ijoollee yoo ta'e immoo isinuu argaa ooltu ijoollee madaami caaltu daqiiqaa tokko bichaa daqiiqaan sitti lakkaara argaa jirtani akkanatti na waraabiiti daqiiqaa tokko bichaa ila kun inni kan innaan darbu intinni 40 jedhu kan innaan darbu ifaan babbareedaa sun achi jiru kun ashaawaa sana achi innaa ga'u kanatu ginna dhaabe amma achitti na waraaba. Diimaan tuqa? Diimaa kan? Amma miti. Jechuun booda Amma na iddoo ashaawaan ga'a anatu dursa. Asuma dhaabbadhaa? Anuma wajjin koota miskiina dhaabate. Silkii koo sirraa fatanii kun yoo goota. Xaafula tan qaamaarreen bitatta. Galu nama rakkisa waan namaan galle. Amma fakkeenyaaf iddoo shawwa sana dhaqee nan dhaabbadha. Diimaa dursan tuqini tuqi adii kana dur. Adii adii ishii gadi tuqi meeshii. Baqa footoo kaasee tasii galee amma dhaqeen achi dhaabbadhaati akkuma ammaatti diimaa kana sin tuqini ishii olee adii sin tuqini dhaqeen iddoo shawwaa dhaabbadha ifaa gamaa jinna kaafta adii mamma bareechitee tuttaa naan dhaabbadhe seeraan na laatte. Ni tolchani. Adii ammaa tuqe. Adii ammaa tuqe. Adii ammaa tuqe.